Shawaa akkam jirtu bakka nagaa nuftanii harreen immoo barumsa addatii tokko qabadhee isiniif dhiyaatee jira jechuudha. Namoonni YouTube kiyya faaraa taatanii subscribe gochuun dagatinaa jalqabuma irratti har'a barumsa akkamiidha kanatti nuuf fiddee dhufte yoo jettan immoo barumsa baay'ee tokko waan baay'ee keessatti baruu dandeessan dandeettii keessoo ittiin gabbifachuu dandeessan sobatee fi barumsa kana sirriitti hordofaa. Egaan barumsa yeroo darbee keessatti waan ani isin barsiise maalidha yoo jettanii egaan jalqabuma irraati kaayedhaan isinitti agarsiisaa jechuudha. jalqaba irratti barumsa keenya kun maalidha yoo jettan Common American English Learn Afaan Oromoo kan jedhu akkuma asirratti argaa jirtan barumsa kana kallattumaatiin guutummaa barumsa isin barsiisu argachuu barbaaddan application isaa jira bilbila keessa irratti buustanii itti fayyadamuu dandeessu. Common American English kan jedhu Play Store irraa buufachuu dandeessu yookiin immoo link isaa viidiyoo kana jiran asiniif kaachiraalee buufachuu dandeessu. Inni kan biraan immoo barumsuma fayyaa kana Oromiffaatiin hiikamee bukkeetti kan jiru argattanii barachuu irraati waatee tokko hubachuu barbaaddan illee websaayitii Beresa Abebe Learning kan jedhu jala galtanii yosa.com kan jedhu jalaati buufattanii irraa fayyadamuu dandeessu. Sanin sinin jira jechuudha viidiyooma kana jalatti akkuma argaa jirtanii website sana galtanii irraa barachuu dandeessu jechuudha. Egaan barumsi kun yeroo hundumaa galgala sa'aatii 2 irratti kan isiniif darbu ammas immoo sa'aatii masaa eeggatee isiniif dhufeera. Viidiyoo kana ilaalaa barachaa warreen kaaniif illee share gochuun dagatiin. Hello everyone, you are welcome to my YouTube channel. I am Beresa. Today I'm gonna teach you something useful. If you know already how to speak, how to use English, I'm gonna teach you Afaan Oromo. Okay, this lesson is best for you. You can get it on YouTube. The only channel you can get is Learn Afaan Oromoo Beresa Online Learning. Egaan bakkii kanarra gaafa geenyu kana duraan isin barsiisan ture common greeting kan jedhu kana samboodee immoo simple greeting, general greeting, various time greeting person having seen a long time kan jedhu isaan kana hundumaa asirratti mee akkamiin akkasiin barachuu dandeessan akkamiin akkasiin irraa hubachuu dandeessan hunduma isaalleen isinitti meetan ture jechuudha. Sababa saniif egaan akkamittiin akkasiin ilaaltan akkamittiin akkasiin baratanii isaan isin barsiise darbe gaafa ta'anii isaan kun immoo introduction kan jedhudha jechuudha. Introductioniin kun immoo itti seensa yookiin immoo nama wajjin wal baruu yoo barbaadan maal jettanii akkasiin haasoftanillee kan keessatti isin barsiisadha. Introducing someone to others after introduced the way you have just been introduced to someone kan jedhu isaan kana hundumaa isin barsiise darbe jechuudha. Kutaan har'aa kun immoo kutaa 8ffaa ta'a jechuudha. Kan nama ajaa'ibu erga barumsa kana jalqabnee torban tokko guunneerraa guyyaatti viidiyoo tokko isin biraan gahan jira jechuudha. Egaan iddoo kana gaafa geessanii simple agreement stating your occurrence expressing acceptance state that you understand make sure you understand kan jedhan kana kan keessatti baratan ta'a mata dureen isaa maali yoo jettan immoo agreement kan jedhu waliigaltee jechuudha. Nama wajjiniin yaada ta'e tokko irratti waliigaluu barbaadan Ingiliffa maal jettanii akka fayyadamtan YouTube lafatti baratan sabateef bakka sirrii ta'e tokko dhuftaniitu jechuudha. Egaan iddoo kana irratti waa'ee simple agreement kan jedhu barumsa darbeetiin isin barsiisetan ture. Namoonni barumsa darbeen arganii jiraataniin immoo viidiyoo barumsa darbeetti deebitanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Har'a immoo kan nuti barannu maali? Stating your occurrence kan jedhu yookiin immoo namni tokko haala yookiin taatee sana ibsuu yoo barbaaddu ta'e maal jettanii akka deebistan wanna ta'e tokkoof maal jettanii akkasiin deebii laattan kan keessatti baratan jechuudha. Yaada nama ta'e tokko sirriidha taanaan isin akkas jechuu dandeessu. That's true jechuu dandeessu. Jalqaba irratti akkuma argaa jirtanii iddoo kanaatti that's true kan jedhu kun maal jechuudha yoo jettanii kun dhugaadha kan jennudha. That's true kan jedhu kun jechuudha. That's true jechuudha afaan Oromootiin maali yoo jettanii immoo dhugaadha kan jennee dubbannudha. Kun dhugaadha yookiin immoo dhugaadha jennee kan nuti dubbannu that's true jennaanii akka afaan warra adii kana yookiin immoo warra bakkee kanaatti jechuudha. Afaan Oromootiin dhugaadha jennaanii waan tokko yoo shakkii qabne jechuudha kanarratti. Kan itti yaadnu maal kan jedhudha you are right kan jedhudha. You are right jechuunis immoo ammas maalidha akka afaan Ingiliffaa keessatti you are right gaafa jennu afaan Oromootiin immoo ati sirriidha kan jennudha yookiin immoo dhugaa dubbatte kan jennee dubbannudha jechuudha. Baay'ina keessatti you are right gaafa jennu ati sirriidha jechuus ni ta'a hiikkaansa yookiin immoo haasa namaa keessatti taa'an garuu dhugaa dubbatte dhugaa jette fa'aa jennee kan nuti haasofnudha jechuudha. Sababa kanaaf kun dhugaa dubbatte yookiin dhugaa haasofte dhugaa jette kan jennu ta'a jechuudha. Inni itti yaadu immoo gaafa deerifte waan haaraadha. Inni kun argitanii beektan ta'uu danda'a. Anta that truth inni kun gaafa dubbisnu inni kun ant jenna ishee kana gaafa dubbisnu ant that the truth
Kan isin ajaa'ibu keessaati anti isheen jettu kuni kan nama dhibu kottoonfachiisu seera amaleeffatamee alatti baay'ee seera idilee alatti kan kottoonfatedha. Anti kan jedhu kun hiikkaa isaa yoo barbaadan I am not, is not, has not, haven't kan jedhan fa'aa isaan sana walitti kottoonfachiisaniitu baay'inaatiin gara biyya warra Ameerikaa kana keessattis yookiin immoo maal jedhu dialect yookiin immoo loqoda kan jedhamu beektu akka sanaa keessatti warreen South America ta'antu baay'inaan itti fayyadama jedhama. Hedduminaanis immoo yoo sirboota adda addaa dhaggeeffatanii beektu ta'e and that's the truth kan jedhu kanallee mata duree mafaa godhatanii kanneen ittiin sirbanni jiraatu jechuudha. Sababa saniif and that's the truth jechuun immoo afaan Oromootiin maalidha yoo jettanii akka ani hiiketti taanaanii kunoo baay'ee dhugaadha, baay'ee sirriidha, baay'ee matokko itti walii gala ka jennee dubbatamu keessaati and that's the truth kan jedhu kuni gaaffiidhaan kallattiin gaafa hiikamu maal jechuudha yoo jettanii dhugaa miti moo ka jedhudha. Haa ta'u malee garuu haasa namaa keessatti baay'ee dhugaa baay'ee sirrii ka jennee dubbannudha jechuudha. Viidiyoo kanaa otoo xumuriin duratti gaan mata dureen odduu irra keessa kanatti hafte maalidha? This is true ka jedhudha. This is true ka jedhu kuni kun dhugaadha jennee afaan Oromoo keessatti kan dubbannu keessaa isa tokko sababa ta'eef asirratti gaaffii qabdu ta'ennaan yaada keessan barreessuu hin dagatiina. Gaaffii qabdan taanaan immoo kallattumaatiin barumsoota fuulduraattis ceetan isinitti maaliimu waa'ee barumsaarraa kana jechuudha. Egaan iddoo kana gaafa geessan immoo kan biraa kan nuti argannu jechi biraan that is right. Yeroo baay'ee kana gaafa haasofnu that's right kan jennu kuni gaafa kottoonfatee barraa'udha. Gaafa diriirsee barreessinu garuu that is right kan jedhudha. Afaan Oromoo keessatti immoo maalidha yoo jettanii isinitti himuu nan danda'a. Sirriidha, dhugaadha jennee kan nuti haasofnu afaan Oromoo keessatti maalidha? That's right, that is right kan jennudha jechuudha. Inni itti yaadu jala kana gaafa dhuftanii iddoo kana gaafa geessan that is for certain jedhe. That is for certain jechuun immoo shakkii hin qabu, mamii hin qabu kan jennee nuti haasofnu that is for certain kan jennudha yookiin immoo dhugaadha, dhugummaadha, dhugaadhaafdha kun kan jennee haasofnu ta'a jechuudha. Isaan kun kana fakkaatu sun jira. Kan itti aanus immoo isin barsiisaan deema. Certain jechuun garuu osuma haasofnuuti haqadha jechuudha, sirriidha jechuudha. Certain gaafa jennu jechuudha afaan Oromoo keessatti. Inni iddoo kana geessan immoo that's for sure kan jedhudha. That's for sure jechuunis immoo iddoo kana irratti gaafa dhuftanii ilaaltanii sure jechuun kuni dhugaadha, haqadha, sirriidha kan jennee haasofnudha. Afaan Oromoo keessatti maal jenniitu haasofna yoo jettanii iddoo kanatti mamii hin qabu, shakkii hin qabu kan jennee yeroo baay'ee deebisnudha jechuudha. Mamii hin qabu, shakkii hin qabu jennee kan nuti haasofnu that's for sure jenneetu haasofnaa jechuudha. Inni kan biraanii barumsa kana osoo xumuriin irra keessa kanatti kan dhufeeru maalidha yoo jettanii anti the truth kan jedhudha. Anti the truth kan jedhu kun jalqabarra akkuma isinitti antiin suni am not, is not, has not, have not kan jedhan isaan sanatu walitti haala al-idilee baay'ee al-idilee haala ta'eetiin walitti fidaniitu hidhaniiru sababa ta'eef amala kottoonfachiisu baay'ee amaleeffatame miti jechuudha. Maal jennaa adumaleedhaan kan walitti isaan cuunfanii walitti kottoonfachiisan jechuudha. Kana jechuunis immoo maalidha? Dhugaadha kan jennu dhugaa mitiire jennee gaaffii gaafannu jalatti ramadamaa jechuudha. Yeroo baay'ee mallattoo gaaffiin jiraachuu dhiisuu hin danda'a. Kanaaf rakkoo tokko yoo qabuun siin jala isaan kanarratti. Hayyan egaa kan itti aanu immoo iddoo kana kan jiru jecha haaraa ta'e tokkodha jechuudha. Jechi kunis immoo maalidha? That's for darn sure kan jedhudha. Iddoo kanarratti jechoonni baay'een isaanii hedduminaatiin ittiin fayyadamnu. Yeroo idilee ta'an keessatti fakkeenyaaf darn sure kan jedhu kana baay'inaatiin ittiin fayyadamnu. Haa ta'u malee garuu akkasiin bartanii fi namni baruu qaba. Akka isaa ta'e biyya sana deemtanii naanii biyya bakkee baatanii naanii inni tokko that's for darn sure jedhee naanii waan masirrii ta'e tokko haasaa jira. Wanti sun garuu idilaawaa miti yookiin immoo aada qabeessa miti. Aada malee wanta ta'edha. Ala idilee wanta ta'edha jechuudha. Sababa saniif kan isaa immoo afaan Oromoodhaan kun dhugaadhuma kan jennee haasofnudha. Baay'ee yoo afaan Oromoo keessatti kun dhugaadhuma kan jennudha jechuudha. Darn kan jedhu suni wanti sun guutummaa guutuutti irratti walii gala kan jennudha. Kan darn shuuriin sun jechuudha. Wanti sun dhugaadha, sirriidha kan jennudha. Kanaaf jechoota arguudhaaf adeemta keessatti inni kan arraba fa'aa akka afaan Oromoo keessatti arrabsoon amma sirrii miti. Garuu biyya faranjii warra biyya adii kanatti immoo kan isaan ittiin arrabaatiin waamanis ni jiraata sababa ta'eef garuu hunduma isaayyuudha. Hunduma isaayyuu isinitti maal deemaa jechuudha. Fakkeenyaaf gajjallaa kana gaafa dhuftanii jettanii iddoo kanatti jecha kana ilaaluu dandeessu. That's for damn sure jedha. Inni kun gaafa dubbisnu that's for damn sure jechuun karaa biraatiin arrabadha kun
almost nama arrabsoo wajjin tokkuma ta'e arrabadha kan inni qabu jechuudha. Garuu yoo bartanii immoo gaarummaaf ta'e namni tokko sirrii miti. Bakka waltajjii ta'e tokko irratti kun immoo bakka idilee ta'e tokko irratti that's for damn sure jettanii naan baay'ee gaarii miti. Beetlee keessumatti iyyuu namoonni afaan sanaan dhaloota ta'anii wanta kana yoo sinirraa dhagaan gaariin ta'u maaf wantichi idilaawaa miti. Ada qabeessa miti. Ada maleedha wantichi jechuudha. Informal kan jennudha. Sababa saniif arrabadha. Nama arrabsoo jechuudha. Damn sure gaafa jennu jechuudha. Damn jechuun isuma beekteedha. Arrabadha. Arraba isaa ofuma keessaniitii hiikkadha. Oromiffatti. Garuu kana isinitti immoo waa'eedha. Afaan Oromoo keessatti kun sirriidha gaafa jennudha. Wanti kunis immoo that's for damn sure gaafa jedhamu wantichi baay'ee sirrii ta'uusaa gaafa jala muramee jiramudha. Haa ta'u malee garuu idilee miti. Informal kan jennudha. Mildly vulgar kan jedhamee waamu jalatti kan inni ramadamu jechuudha. Inni kun jechu kun sababa saniifdha jechuudha. Itti aansu immoo laalla'e. Inni kun immoo demonstrate kan jedhudha. Demonstrate inni jedhu kunis arrabadha. Akkuma saayinsii itti baadeemi arrabadha kunis nama arrabsuudha. Demonstrating kunis arrabadha sirrii miti. Yeroo baay'ee arrabaadha kan itti fayyadamu. Namoonni hedduun kana baay'inaatiin kanneen jedhan itti fayyadamuun sirrii miti. Haa ta'u malee garuu ani isin barsiise. Maaliif yoo arrabartanii bora arraba ta'uusaa beektu sababa ta'eefidha. Sababa saniif kun immoo afaan Oromoo keessatti waliigalteen sun baay'ee cimaa yookiin immoo wanta sana baay'ee tokko sirrii ta'uusaa irratti waliigaluu keessan gaafa ibsuu barbaadanii kun kallattiidhumaanii wanta sirriidha. Kun kallattii kan qabudha kan jettanii demonstrate jechuu dandeessu jechuudha. Garuu wanta kana yeroo idilee ta'e ittiin fayyadamina. Waajjira fa'aa keessatti bakkeewwan namoota waltajjii gurguddaa irratti hin fayyadamina sirrii miti. Completely. It's not good to use these words, okay, in your daily life, especially in case of formal situation. Okay, got it. Kan itti aansu immoo gaafa isinitti immoo iddoo kanarra gaafa geenyu it works for me kan jedhudha. Nama tokkootiin wanta ta'e tokko irratti waliigaluu yoo barbaadani it works for me jechuu dandeessu. Karaa biraatiin afaan Oromootiin maal jechuudha? Naaf ni ta'a itti waliigala jechuudha. Wanta tokko it works for me namni ta'e tokko do you have time for this yeah or if he plans for you namni ta'e tokko sa'aatii wayii isinii beellame sa'aatii qabdaa kanatti jennaan good it works for me jechuu dandeessu. Anaaf ni ta'a nan fedha naaf ta'a akka jettan jechuudha afaan Oromoo keessatti. Kan itti aansu iddoo kana gaafa geessanii namni ta'e tokko haasaa dubbatee haasaa sana cimsuu yoo barbaadanii waan gaarii jette waan gaarii dubbattee well said jennaaniin afaan Oromootiin well said seedu kana well said jennaaniin kun afaan Oromoo irratti maal jechuu keenya waan gaarii jettee waan sirrii dubbattee waan sirrii haasoftee waan shaggaa jette ka jennee dubbannudha jechuudha. Waan sirrii jette jennaaniin afaan Oromoo keessatti. Inni kan biraan immoo haasaa nama ta'e tokko erga fudhatteeti yaadni sun sirriidha walitti walii galtu taanaan I agree jechuu dandeessu. Do you agree? I agree jechuu dandeessu. Na itti waliigala nan waliigala ka jennee haasofnu jechuudha. Ittan waliigala jennee kan nuti haasofnu kun immoo I agree ka jedhu kana wajjin hiikni isaanii tokkodha jechuudha. Kabiraan immoo yoo iddoo kana geenyu I agree with you 100% kan jedhudha. I agree with you 100% jechuun immoo harka dhibba si waliin gala kan jennudha. Harka dhibba si waliin yookiin immoo harka dhibba si wajjin waliin gala. 100% jechuun dhibbantaa dhibba isa jennudha. Haa ta'u malee garuu harka dhibba si waliin gala yoo tanis guutummaa guutuutti ani si wajjin waliin gala. Yaada kee nan fudhadha ka jennudha. I accept your ideas 100% completely absolutely ka jedhamu jechuudha. Kan biraa immoo fuuldura irratti darbinis gaafa ilaallu guutummaa jechoota baay'ee namatti tolan kan isin barsiisu sababa saniif sirriitti hordofaa. I couldn't agree with you more kan jedhudha. Iddoo kanarra gaafa geessanii I couldn't agree with you more kan jedhu kuni bakka yaada nama ta'e tokko dubbatee kana caalaa ani si wajjin walii hin galu ka jedhamudha. Baay'ee yaada kee guutummaa guutuutti nan fudhadha itti waliinan gala kan jennudha. Yoo immoo fuuni iddoo kanarra less ka jedhu tokko gashin immoo disagree yookiin immoo walii galuu dhiisuu keenya kan ibsinudha. I couldn't agree with you less ka jedhu tokko yoo gashitan immoo jechuudha. Moorii sana haqxanii less yoo gootan immoo wanta sana waliigaltee guutummaatti kuffisuu keessan kan ibsudha jechuudha. Moor gaafa gootan garuu waliigaltee sana guutummaatti fudhachuu keessan gaafa ibsitan gaafa calaqqisiistan jechuudha. Egaa kan itti aanee dhufu immoo I have no problem with that kan jedhudha. Jecha tokko nama wajjin ergaa haasee namni yaada qabdaa do you have a problem, do you have an idea, do you have any suggestion extra, do you have something you didn't understand wantoota akkasii kanneen isin jiru yoo ta'e have no problem with that jechuu dandeessa. Kana jechuun kanarratti rakkoo hin qabu rakkina hin qabu anaaf ni ta'a itti waliinan gala
ani kanaaf rakkoo hin qabu kanaaf ni ta'a kan jennu tokko I have no problem with that kan jedhuutiin ibsuu dandeessu jechuudha. Ani kanarratti rakkoo hin qabu rakkina hin qabu kanarratti isa jennu jechuudha. Egaan ammallee ittuma deemaa irraa warreen fuuldura kanatti arginu immoo jecha kan biraadha jechuudha. Inni kun immoo waa'ee dhayootanii iddoo kanatti akkuma ilaalaa jirtan we see eye to eye on this kan jedhudha. We see eye to eye on this jechuun kanarratti ijaa fi jetti wal ilaalla kan jedhu kallattiin gaafa eegamu garuu hiikni isaa kallattiin miti isiniif agaltu kanarratti walii nan gala kan jennudha. Afaan Oromoodhaan gaafa ibsinu ijaan irratti wal ilaallaa miti. Ingiliffaatiin we see eye to eye on this jechuu dandeessu. Wanta ta'e tokko walii galtee irra gaafa geessan kanarratti walii galla kanarratti walii nan gala kan jennu ta'a malee we see eye to eye jechuun kallattumaan gaafa hiiknu ijaa ijatti wal ilaallaa asirratti kan jedhudha. Kan itti aanee jiru immoo iddoo kana gaafa geessanii I couldn't have said it better kan jedhudha. I couldn't have said it better jechuun immoo an kan caalaa wannan jedhu hin qabu kan jedhudha. Kallattumaan gaafa hiiknu iddoo kanatti ani kan caalaa wanta jedhu hin qabu kan jedhudha. I couldn't have said it better gaafa jennu jechuudha. Kun garuu yeroo haasaa keessatti immoo waa'eedha. Yaada namaa irratti guutummaa guutuutti walii galuu yeroo barbaannu kan fayyadamnudha. I couldn't have said it better jechuun ani kan caalaa wanta dubbadhu hin qabu. Namni ta'e tokko yaada yoo dubbate yaada sana baay'ee deeggaruu keessan guutummaa guutuutti yaada sana gaafa walii galtanii I couldn't have said it better jechuu dandeessu. Namni biraan erga yaada isaa dubbateeti ati yoo yaada qabdaa yoo dhame no I couldn't have said it better he already said it everything kan jedhu jechuudha. Akka kanaatiin jechoota baay'ee namatti tolanna yaa sirriitti hordofaan isiniin jechuu jaalladha barumsa kana. Gaafa iddoo kana geessan immoo you took the word right out of my mouth kan jedhudha. Iddoo kana gaafa geessan jecha addaa ta'e tokkodha. You took the words right out of my mouth kan jedhudha. Kun immoo maalidha yoo akkas isaa ta'e yaada ta'e tokko yaada hartu teessanii namni biraa immoo yaada mosessin teessanii yaada hartan sanallee walitti qabee yoo dubbate bakka yaada isin yaada hartan illee namichi dubbateera sababa ta'eef wanta namni biraan dubbate sana yaada keessan guutuudhaan itti walii galu jechuudha. You took the words out of my mouth kan jedhu kuni wanta ani dubbachuuf ture afaanuma koorraa fudhattee kan jennudha. Yaada turtan sana namni biraa isiniif caqalaqqisiiseera isiniif dubbateera si jennudha. Inni kan biraanii barumsa keenya guyyaarraa kana gara xumuraatti fidaa jira. Iddoo kana gaafa geessan immoo I will drink to that jedha. Inni kun immoo I will drink to that jechuun nama ta'e tokko eebbisuu dandeessu. Akka tasaa ta'e wal faana wal geessanii otoo dhugaatii dhugaataniiti waan akkasiisiifaa ta'u waan gaarii waan shaggaan si haa mudatu jettanii yoo nama eebbistanii san booda dhugaatii sana fuutaniitu cheers ka jedhamu beektu Ingiliffaan toast jennaani. San booda cheers gaafa namni jedhu sana maal jettu inni eebbifame sun I will drink to that jettu hin jedhaa jechuudha. I will drink to that gaafa jedhu an keessaan dhuga yookiin immoo naafaa ta'u eebbikee kuni ittan dhuga jennee kan nuti haasofnudha jechuudha. Guutummaa guutuutti egaa barumsi ani guyyaarraaf qabadhe viidiyoo sa'aatii xiqqoo ishee isinitti dheeresseera. Sababni isaa barumsa kana lamatti qoodu jedhee waan bakka tokkotti godheefdha. Yaada qabdu taanaan barreessuu ni isinaa komentii irratti naaf barreessa. Feesbuukiidhaan yoo ta'e telegiraamnis na dubbisuu ni isinaa. Barumsa kana immoo fayyaa isaa Oromiffaatiin barbaadde jennaan weebsaayitii irraa buufachuu dandeessu. Appilikeeshinii waan irraa isin barsiisaa yeroo kanas immoo yoo barbaaddan ibsuma diskiripshinii viidiyoo kana jala jiruuti daawunlood gootanii moobaayilii keessan irratti fayyadamuu dandeessu. Gaafa nasiiti bakka akkasii irra jira jedhu moobaayilii keessan irraa fayyadamaa deemuu dandeessu. Lakkaa Oromiffaan akkas jettudha jettanii. Sababni isaa moobaayilii irratti baay'ee tokko sagalee wajjin tuqxanii dhaggeeffachaa akka deemtan taasifamedha appilikeeshinichi keenya qophaa'ee sababa ta'eef jechuudha. Barumsi keenya guyyaarraa guutummaa guutuutti kanuma fakkaata ture waan turtaniif galanni koo baay'ee guddaadha. See you guys on the coming episode which is part 9. Okay, thank you so much. Take care.